أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa gahu Rabbal Izzati wal Jalaal. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nagayaan walitti nu deebisee, Rabbii duniyaa tanarratti waan inni fedhe malee hin taane, kan waan fedhe dalagu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalala tana hedduurraa dubbatee, jaalalti gartee ati Khaaliqa kee jaalattu, jaalalti ati haadha abbaa kee jaalattu, jaalalti ati abbaa kee ummaa tee jaalattuu fi ka Rabbi jaalattu tokkoo miti. Tokkoo miti. Maaliif jaalala Rabbii caala? Jaalala Rabbiitti wanni qixxaawaa takka hin jirtu. Jaalalti Rabbii Khaaliqa si uumee, ka sii kana dhabamarraa argamsiisee, ka si nyaachisu, ka si obaasu Rabbii tokkicha. Itti aanee jaalalaan jaalala Rasuulaatu caala ammaas. Jaalala ergamaa Rabbii. Li'annahu Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waan cufarra, hattaa lubbuu teenyarra ergamaa Rabbii jaalanna. Umar ibnu Khaxxaab maal jeen? Sin jaaladha yaa Rasuulallah jeen, waan cufarra lubbuu tiyya malee, lubbuu tiyya takkittii malee waan cufarra sin jaaladhaa jeen. Laa yaa Umar jeen, gana jeen yaa Umar, imaanni kee ganaadhaa jeen. Ammaan tana lubbuu tiyyarra sin jaaladha jennaan, aal'aana jeen, amma kunoo jeen, amma taargeeta dhoyteedha. Akkasi duuba gartee kutaa lammaffaa jaalala haraam ta jettu kalee eegallee turree, waan jennee, laysa minnaa man khabbaba imra'ata alaa zawjiha, nurraayi mitii namni gartee jaartii namaa jaarsarratti gartee afsada, balleeyse jechuudha. Waan adda addaa godhuudhaan, kuni maal sii godhaa, jaarsi kee kun maal sii godhaa, maal sii tahaa je'ee gartee akka malee godhu. Jaarsuma nagayaa guyyaa keessa akka isiin jibbitu godhu. Jaarsa isii ka nagayaa itti haasawee, mana duubaan itti haasawee laal. Mana duubaan itti haasawuun. Duuba arraan tana waan arkuu teenyu, akkuma gartee namni dubartiin ergite du'an sodaatu ja'an san, hadiisa ajaa'ibaa tokko agartan. Inshallah boodarra fidaa. Hadiisa ajaa'ibaa ka yoo isiin deemu nama kana ajjeesi jetteen deemtee ajjeeftu. Yoo isiin gartee nama abalu abalu ja'amu yoo ajjeefte malee ani gartee nan fuutuusi, ani walitti hin qabnu naafi ati yoo jetteen dhaqeetuma kuchiisu. Namni dhalaan ergite du'an sodaatuu dubbii ja'an san dubbii ajaa'ibaati. Jaarsaa waan agarree bar ka ajaa'ibaatti isiitu qabdee wanni jetti jabeessiti. Waan isiin jetteen godhuudhaan gartee number one. Arra duuba hadiisa ajaa'ibaa, hadiisa akka malees nama rifachiisu, akka malees akka malee namoonni jedhu, ka gartee dubartiin ulaagaatti gootee inni jaalatee intala akkaan bareeddu yoo abaluu abaluu ajjeefte malee ani gartee. Sin heerumu. Sin heerumu. Si galee? Duuba waan ajaa'ibaa sababaa gartee Leysa minnaa jee Rasuulli Islaami, leysa minnaa nurraayi miti, man khabbaba imra'atahu ala zawjihaa, ay khabbaba bimaanaa afsada, nurraayi miti namni gartee jaartii namaa jaarsarratti gartee bultii diige jechuudha. Bultii namaa namni diige jechuudha. Afsadaan akkas shakkii wal keessa naqee, isii keessa shakkii naqee, isa keessa shakkii naqee, mee maal sii godha, mee maal akkam fa sii taha jee gaafata. Tunilleen dayyuusaa, humaan beeytu, ilmiin qabduu, akkana akkana, mee waan akkanaa faa ni dandeyaa, waan akkanaa ni dandeyaa, waan akkanaa ni dandeyaa je'ee gaafataa, isiilleen ni himti duuba. Hattaa waan iccitii silaa himuu hin dandeyamne himti. Way ana faa silaa agarte ani boo ani moo ish ani boo war waan ajaa'ibaati bar ana faa silaa agarte moo woma inni takkaa hin godhin gartee shuuf subhaanallah waan inni takkaa siin godhin an siifin godha ana faa silaa agarte ajaa'iba sammuu sii keessa waan takka uuma jechuudha. Haadha min afsadi rijaal irra gartee mujrima namaati. Irra badaa namaati. Shakkii mijiyyoo keessa naqaa. Innilleen gartee jaarsilleen maaluma taate jaartiin tiyya tun. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi laysa minnaa nurraayii miti. Man khabbaba imra'atahu ala zawjihaa. Tanaaf wa kam mina nisaa dubartii hedduutu Dubartii hedduutu sababaa kanaan xalaaqa gartee jaarsaan na hiiki jeen. Dubartii hedduu. Waan akkanaa sababsattee dubartiin hedduun na hiiki. Maal takkaa waan naa gootee beekta? Yoomiin sirraa gammadee beeka? Sirraa yoomiin gammadee beeka? Na hiiktu malee. Maal taate? A'aa na hiiki. Hin barbaadu. Waa takka sirraa hin barbaadu anuma hiiki. Isiin amma taargeeta dhooyte mana duubaa gartee oowwi ka biraa ka'a. Haasawni oowwaa ka addaa jira. Wooma gurbaan kun je'e an arguun qaba. Si galee hin dhageessanii? Hin dhagayamu? Egaa wooma gartee gurbaan kun je'u arguun qaba. Sammuu isii keessa tanaan dhufa jechuudha. Akkana jedha. Mee sagalee. Sagalee hin dhagayamu qooqni amma ammoo wayyee. Ajaa'iba. Feetanii tuma na iyyisiisuu feetan malee. Duuba gaa dubbii gartee man khabbaba imra'atahu man khabbaba imra'atan ala zawjihaa ay afsada jechuudha. Namni irra balleeyse jaartii namaa dubbisuun, mana duubaan dubbisuun, way ani moo ani waan inni takkaa siin ta'in cufa siif hin ta'a. Mee argumaaf teeysaa jaani bar intala namaa ta nikaa qabdu. Jaartii namaa ta nikaa namaa qabdu mee inni kam faa sii ta'a? Akkanaa waan akkanaa ni jirti, wanni akkanaa ni jirti, waan silaa iccitii himuun hin dandayamne. Ni dhagayamaami? Hayyee hayyee. Waan silaa iccitii himuu hin dandayamne isiin himti duuba. Achirra dhaabbateeti inninis achirra dhaabbateeti way tana faamu ani arguuf teessaa'u akkaan ani itti gartee wanni jiru. Subhaanallah. Hada akbaru fasaadin irra hamaa fasaadaati irra badaa gartee haalaati. Achii duuba gartee eegalaa jechuudha. Sababaa sani wa kam mina nisaa dubartiin hedduun itti xalaaqa barbaaddu jaarsarraa. Akkama lafaa kaatee. Maal taate mijiyyoo? Aa'a. Ani hin barbaadu. Aboo waa cufa guutuutti hin jirtuufi? An waa cufa guutuutti hin jiraaf. Inni asiin guunnee fi guutee bar waa cufa. Duuba maali ree miyyoo? Ani hin barbaadu, isumaa harkaan fedha. Harkaan fedhuu guyyaa keessaati. Harkaan fedhuu guyyaa keessaa hamtu. Hamtu. Idan dubbiin duuba gartee وكم من امرأة طالبت طلاق زوجها إياها يوم أن سار بها عشق، jaalala haraam wayta isiin eegalte, laala, jaalala haraam wayta eegalte, subhaanallah, na hiiki, akkana, ani akkanan fedhu, maalin fedhu, akkana jaalala haraam eegalte. Jaalalli haraam amma oowwite, jaalala haraam, laala, dubbii badduu. Idan jaalalti haraam daangaa akka isiin tarkaanfattu godha. Rubbamaa gurbaa kanan beeytu isii waa inni ta'e, gurbaa kana waan inni ta'e hin beeytu. Manuma duubaa afuufu jira malee, manuma duubaa kijiba atti afuufu jira. Ka jaarsasii kana daranii faatti ta'a badaa isa gubbaan jalaa deemtee dirqiin na hiiki jetteenii. Isiin tun jaarsa lamadaa biratti alaa sabiil mee kun hiike heerumte yoo jenne, jaarsa lamadaa san biratti xiqqaattuu akka taate silaa beeyte hedduu hedduu gaarii. Kabajaan isii jaarsuma duraa biratti kabajaa qabdi. Dhuga, gaafa jaarsa duraa wal dhabanii wal hiikanii adda deeman, ka lamadaa heerumtee homaatii miti. Kun immoo janajjanee, si galee, irra balleessee, bultii balleessee, gaafa gartee jalaa baase akka fedhe isii godha. Fedhu dhiisee deema. Way bultii tiyya, anaatta duraanii diigee, amma akkamumaan taha, akkam jettee deemti, akkam jettee deemti? Yaa shamarran, mee dubbii galla laalaa. Si galee? Mee dubbii tana laali. Kana duuba kajee gartee man dalladhi yaqdiru, duuba eenyu danda'a dubartii tana gartee haala akkanaa kanarraa yoon fagaatin? Namni danda'u hin jiru. Haala badaa akkanaa kanarraa, jaartii namaa jala januurraa, dubbii badduu dalaguurraa, dubartii tanarraa yoon fagaatiin dubbiin ni ulfaatti. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Zuyyina linnaasi hubbu shahwaati mina nisaa jee. Zuyyina linnaas, ilma namaa kanaa ni faayame. Hubbu shahwaati, jaalala gartee feffee shahwaadhaa, shahwaa. Zuyyina linnaasi hubbu shahwaati mina nisaa jee. Dubartii dura dabarse. Mina nisaa. Dubartiirraa, jaalala dubartii. Duba namayyu ka gartee dubartii jaalatu, namni dubartiin jaalanne hin jiru. Hubbu zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa wal baniina wal qanaaxiira almuqanxarati min adhahabi wal fiddaa jee Rabbiin. Dubartii dura dabarse. Hubbu zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa, dubartiirraa, dubartii jaalachuu. Namni dubartiin fedhu jee ni kijibee jechuudha. Laalamuu qaba. Kaan hin fedhu jee usee taa'u, dhuga yoo gartee dalaguma maallaqaa irra wayyaa nuraan dandeenyu jee, niimaa qananii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waliif uume tana didu ni takkata. Immoo dubartii namni hin jaalanne hin jiru. Dubartiin dhiiraas hin jaalanne hin jirtu. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jedhe? Hubbiba ilayya min duniyaakum. Sigalee? Hubbiba ilayya min duniyaakum, duniyaa teessanirraa, axiibu wan nisaa, shittoo fi dubartiin jaaladhaa jee duniyaa tanarraa. Shittoo fi dubartiin jaaladhaa jee duniyaarraa. Dubartiin duniyaadhaa? Ee, duniyaa. Hadiisa kanaan jechuudha. Maal jee Rasuulli islaam hadiisa biraatti? Addunyaa mataa jee. Akka dubartiin duniyaa taate. Addunyaa mataa wa khayru mataa'ihaa imra'atun saalihaa jee. Duniyaan tun qananii. Qananii duniyaarraa dubartii. Raaziyaa irraa takkaa jee Rasuula Islaami. Ergamaan Rabbii eega gartee hubbiba ilayya min duniyaakum axxiibu wannisaa jee. Duniyaa teessanirraa shittoo fi dubartiin jaaladhaa jee. Si galee? Idan duuba Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hakadaa qaala. Duuba faqaddama Allahu subhaanahu wa ta'ala hubba nisaa, jaalala dubartii dura caalse. Dubartii gartee akka jaalatan horiirra, ilmaanirra, waa cufa jaalalti dura innahu dura inni isi jaalata, isii jaalatee eegas booda ijoolleen dhufti. Si galu jiraame? Eegas booda ijoolleen dhufti jechuudha. ولهذا بعض العلماء ulamaa'iin garii waan jedhan, aayata gartee khuliqal insaanu da'iifan aayata jettu sana tafsiira wayta godhan, khuliqal insaanu da'iifanii tana ay laa yatamaalaku anin nisaa, ka dubartii irraa if qabuu hin dandeenye uumee ja'anii fassaran gariin, khuliqal insaanu da'iifan aayata jettu. Si galee? Khuliqal insaanu da'iifan, ni uumame ilmi namaa kun da'iifa tahee waan ja'anii fassaran warri gariin ulamaa'iin, alladhii laa yatamaalaku anin nisaa, ka dubartii irraa if qabuu hin dandeenye. Isinii galteemii? Ka dubartii irraa if qabuu hin dandeenye godhee uumee. Idan duuba maal jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi riwaaya Bukhaarii, hadiisa Imaamul Bukhaariin odeessee irratti, Abi Sa'iid al-Khudrii radiyallahu anhu waan jee, qaala maa ra'aytu naaqisaati aqlin, maa ra'aytu hin agarre, min naaqisaati aqlin, ta dubartii aqliin isii irruu, wa diinin diin isii irruudha, adhaba lubbi rajulin haadhimin, ta akkaan gartee adhaba lubbi rajulin haadhimin min ihdaakunna jeen, dubartii gartee aqliin isii irruu. Aqliin irruu jechuun dubartii meeqaa jira straight A fiddee dhiira hedduu dhukeetti kaaftu, ta sammuu ajaa'ibatti qabdu. Aqliin isii irruu jechuun dubbii isinii haa galtu. Aqliin irruu wayta ja'an ragaa irratti waa dagatti. Wayta ragaa baatu waa dagatti. Bikka dhiira lama godhan, ragaa dhiira lama godhan, yoo dhiirti takka qoftiin jiraattee dubartiin jiraatte, dubartiin lama bikka tana dhaaban. Waan ragaa irratti waan waa irraanfattuuf, irraanfii kana waan qabduuf, taan akka yaadachiiftuuf jee Suuratul Baqraa irratti Rabbiin. Malee naaqisaatu aqlii wayta ja'an beekumsaan maaliin ta dhiira meeqa gartee dhukkeetti kaaftuu jira, master barnoota gartee straight A fiddee A plusii lafa guurtiyu, hanga gartee aboo tana dadhabne hanga ja'an calculationaa maali maali cufaanu dhukkee irraa kaafti. Maa ra'aytu min naaqisaati aqlin, dubartii aqliin isii irruu, wa diinin diin isii irruu, ta diin irruu kamitti irruu jennaani, alaysa idaa haadat lam tusalli wa lam tasum, wayta heeydii dhiinitti jiru way soomantii, way salaatti, hin salaattu. Dhiini heeydii wayta itti jiru hin salaattu, hin soomantu. Diin isii irruudha jechuudha. Aqliin isii eeysaan irruu jenne, wayta ragaa nam lama barbaadan, dhiira lama barbaadan, dhiirri tokko yoo jiraate isii bikka bu'e dhiira lama, dubartii lamaa bikka bu'a, akka taan yaadachiiftuuf. Duuba gurbaa gartee aqliin isaa guutuu, ka diin isaa guutuuti akkana gooti laa, 360 degree ashkarakkarti. Dubartiin takka dhukkeetti kaafti. Egaa akka ajaa'ibaa gooti. Maal jedha? Waan akkana maaliif godhin? Akkana maaliif hin ta'in? Kana gootu malee. Akkana taatu malee ni hin danda'u. Si galee? Si galee? Tanaafuu adhaba lubbi rajulin haadhimin jeeballaa gurbaa murataa haaqliin isaa guutuu, hadiin isaa guutuu bishaan jala yaaftii. Bakka ni beektaa, bishaan jala yaasuu, bishaan jala neeyxee jala yaaftii miti. Duuba siif galti. Akkas gooti. Tanaaf duuba قال النبي صلى الله عليه وسلم يخبر أن المرأة تفتن الصالحين. Dubartiin nama gaggaariillee ni mokkorti, dhiira gaggaariillee ni mokkorti dubartiin. Taphni hin jiru, addaan hin baafne. Ilaala, iyyaalaas dhukkeetti kaafti, ka iyyaalan tahinillee dhukkeetti kaafti jechuudha. Ilaala, iyyaalaas ka nama gaariiyu, nama nagayaatu dhukkeetti kaaftu, iyyaala faa waslan marti. Laannahu maal jennaan, waan silaa gamaa gamana firaa laaluu hin danda'u hin jiru. Dubbiin si haa galtu, waan ajaa'ibaati. Tanaaf duuba taftinu saalihiina alhaazimiina, nama gaggaarii murtii qabu ka ajaa'ibaa. فإذا اقترب الصالح من المرأة خشي عليه منها. Namni nagayaa wayita garteetti kalaawee irraa sodaatama, akka malee ka gootu itti taphatti. Gurbuma nagayaati haati intalaa irraa boochi gize gize, haati gurbaa irraa boochi. Beekta, haati gurbaalleen irra guddaa xiqqoo hinaaffaanis ni jirti, hinaaffaa ni qabdi. Immoo haati gurbaa gize gizees haquma wanni irratti lolti. Haqa kam? Intalti tun hamtu, jaartiin teetuun baddu, kararaa nama arrabsiti, akhlaaqa badaa akkana qabdi, hin salaattu yoo jette hiiki jetteen oggusan ni hiikti. Intala nagayaa immoo hinaaffaan irra guddaa ni hinaafti. Haati gurbaa hinaaffaa Rabbitti gallakkise beekama. Kun innilleen fiigee hulaarraa gizee duratti aayyoo yaamaa. Beektaa, duratti aayyoo isaan yaama. Umiyyee jaa hulaarraa gizee faaxee fuudhee nuuriya gizee yaame gaa achii gaa tolchee maqaa kana hulaarraa yaama. Kunoo laal, maraachite, dhamaaftee, wayitti gootee jetti. Aayyoonis wayitti gootee, gurbaa kiyya, gurbaan kiyya waa akkanaa miti dur. Dur hulaarraa ummiyyee jaa, dur hulaarraa ummiyyee jaa. Amma immoo bikka ummaa san Faaxumaa seete. Si galu jiraame? Innilleen hin beeku, ummaa biratti aayyuma yaaman, gizee aayyoon hin jirre Faaxumuma yaaman. Haa galtu. Idan duuba dubartiin nagayaa, dhiirti nagayaa yoo dubartiin mokkoramte, dubartiin nagayaa dhiiraan hin mokkoramtu, ni mokkoramti isiillee akkasumatti. Si galee? Tanaafuu فهذه امرأة العزيز. Dubartiilleen dhiira nagayaatiin, dhiira ajaa'ibaatiin hedduu mokkoramte. Akkuma dhiirtilleen dubartiin gartee Rabbiin fattanee daaraa taatu sanitti, dubartiilleen dhiiraan mokkoramti. Dubartiin fakkeenyaa ta akkam faatu dhiiraan mokkorame? امرأة العزيز ta Nabiyullaa Yuusufiin mokkoramte. Laal, badiina dalaytu malee jetteeni, هيت لك, dhiyaadhu, as dhiyaadhu jetteeni, a'aa jeediti, lakki lakki jeediti. Si galu jiraame? Lakkii, hin ta'uu jee. Mokkoramte, fattanamte. Odoo jaarsi jiruuti gurbaarraa qabamte, jaalala kijibaatiin, jaalala haraamiin jechuudha. Jaalala haraamiin. Namni jaalala haraamiin qabame target hin dha'u. Bultiin isii ni diigamti. Sigalee akka malee taati. Lanna'u jaalala haraami haa. Jaalalti haraam bikka dheeyxu hin qabdu. Jaalalti haraam bikka dheeyxu hin qabdu. Tanaaf Imra'atul Aziiz waan jetteen Nabiyullaahi Yuusufiin, waraawadatuhu allatii huwa fii beeytihaa, in feete gartee inni gartee mana isii keessa odoo jiru. Gurbaa Yuusuf bareedaadha. Nabiyullaahi Yuusuf alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam hedduu bareeda. Ati gaa jaartii pirezidaantiidha ta telefoona si gootee, mee bika kanaa kanaa wal arkuu dandeenya, mee hajaa biraatiif si barbaada jettee, hajaa san gizee itti dhayxe gartee dhiyaadhu gaa cheeka sii barreessinaatii akkana aawoo chance harkannee moo jaa. Silaa irra guddaa muumman silaa akkas jaa, hayboo chance mi'ootis na dubbiftee moo, ay cheekaa naa katabduu, khalaas, waan isin jette numaan godha. Yoo godhuu diddellee si hiinaa yoo isin jette, hidhaa gartee bikka takkaan baane, hidhaa achittuu haybootis telefoonaanis dubbiftee moo, telefoonaanis dubbiftee moo, si galu jiraame. Duuba وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب، hulaa cufte، وقالت هيت لك، dhiyaadhu jetteen. Boos hulaa cuftee, ati hulaa sii cufuu dhiisii bikka silaa odoo isiin hin cufamnee barbaaddaati ol sinayxee, hulaa si cufuu dhiisii chance akkasii jaartii pirezidaantii, jaartii xaqlaay ministeera, ootis maal taate, oo nasiiba ajaa'ibaatii mija akka feete ani maal irra kaadhe, cheekaa naa katabduu, bakka dubbiin hin jirtu ni beeyta. Achi booda oofe atu Tanaafuu duuba gartee mokkorriin fatanaan dubartiinis dhiiraan mokkoramtu, dhiirtilleen dubartiin mokkoramtu, وهذا في الدنيا waan jiru jechuudha. Tanaafuu mee ati carraa akkasii harkattee ni dhiiftaa? Namni dhiisu hin jiru jechuudha. Sigalee Pajero sii bittii, maal sii bittii, akkanatti wanni hedduu kana jira. Dubartii gartee jaarsa dullacha heerumtee, dullachi faayidaan qabu dardara kana gartee mobile, smartphone, makiinaa faa bittiif, wajjiin bahan. Sigalee jiraame. وهكذا guututu tanuma ummata wanni waan akkanaa tana lafa balleessu jirtu waan akkanaa kana. Imra'atul Aziiz jaalala haraamiin qabamtee odoo jaalalti siisan target hin dhayin fashalte. Fashalte jechuudha. لأنه nabiyyi Rabbii tiise. Duuba gaa dhiiran taane yoo ta'e, dhiira iyyaala yoo ta'e, darbamaa yoo ta'e, odoo isiin hin yaamne telefoona sii harkatee silaatti barreessa mana duubaan. Isiin faa miss call faatti gootee, an akkana akkana jennaan, hayyee maal jettan, akkam nagayaa, achii eegalaa jechuudha. Ifii baasoo eegalata. وهكذا إذن akkuma dhiirtiinis dubartiin mokkoramtutti dubartiilleen dhiiraan mokkoramti. Akkas duuba ولهذا قال ابن القيم الجوزي، waan jee beeytaati، العشق jee jaalalti haraam، العشق والهوى أصل كل بلية jee. Jaalalti haraam takka jee feffeeteen lubbuudhaa hundee gartee musiibaatii jee, hundee musiibaati. Subhaanallah, dhuga baana. Waqaala aydan al-ishqu yajma'u anwaa'u zulmi kullihaa. Jaalalti haraam zulmii cufa wali qabattii. Mee zulmii akkam fa wali qabatti? Mee dhaggeeffadhaa qajeellotti. Jaalalti haraam zulmii cufa wali qabatti. Zulmiin jaalalti haraam wali qabattu shirkii takka, kufrii, sihrii, ajjeechaa, zinaa, kijiba. Jaalalti haraam waan isin wali qabattu dhaggeeffadhaa. Shirkii takka, kufrii, sihrii, nama ajjeesuu, zinaa, kijiba. Waan jaha wali qabatti. Shirkii waliin ni qabatti. Jaalalti haraam shirkii akkatti wali qabattu beektaati? Namni intala takka jaalatee, jaartii namaa jaalatee deemee sihriitti godhee jalaa oofa jaarsa jalaa oofa. Intala namaa deemee intalti dubraa bareeddu irraa hafuu dadhabe, ni gaafata, ni diddi, ka'ee ajjeesa, ka'ee ajjeesa. Zamana eega Rasuulli du'e salawaatu Rabbi islaamu alayhi, Abdallah ibn Abbaas isaa taa'ee barsiisuu jiru, gurbaan tokko fiigaatti dhufe Abdallah ibn Abbaasitti. "Yaa Abdallah ibn Abbaas," jeen, "intala bareedduu takka gaafadheetiin siin fuudha jeenii na diddee. Isiin na dinnaan, na diddeeti gurbaan biraa dhufee gaafannaan hayee jetteen heerumuudhaaf an na didde jeen. Na dinnaan eega na didde jeetiin ajjeese. Beekaatiin ajjeese. Namni gartee beekaa nama ajjeese gartee toobaa ni qabaa?" jeen. Laala, jaarsa jaartii waliin ajjeesanii. Jaalala haraam irratti namni wal ajjeesu jira. Jaalala haraam irratti siirii walii godhee shirkii gartee shirkiidha jechuudha. Siirii qabdi. Jaalalti haraam siirii keessa jira. Nama ajjeesuu keessa jira. Tana wayita jennu duuba gartee tatanaa wajji walitti munaasabaa Ali ibn Abi Xaalib nama ajjeese ni beektanii? Ali ibn Abi Xaalib eenyu ajjeese? Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu eenyutu ajjeese? Mee eenyuun naa hima? Nama Ali ibn Abi Xaalib ajjeese namni beeku mee barreessaa asirratti. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu nama isa ajjeese uktubuu lii, mee katabaa asirratti. Badhaasa du'aayii qaba namni san. Ali ibn Abi Xaalib, man alladhi qatalahu? Hayyee, itti dhiisi. Hadiisa riwaayaa Xabraanii, Albaaniin sahiha godhee, warri gartee taarikaa ni kataban, hadiisni sahih. Ammoo Abdurrahmaan ibn Muljim nama ja'amuutu ajjeese Ali ibn Abi Xaalibiin. Abdurrahmaan bin Saalihi miti, Abdurrahmaan ibn Muljim nama ja'amuutu ajjeese. Abdurrahmaan ibn Muljim nama ja'amu qaatilu Aliyyin, namni Ali ibn Abi Xaalib ajjeese isa. Abdurrahmaan ibn Muljim kun guruppii Khawaarijaa irraa tokko. Maal irratti gartee dhufee Ali ibn Abi Xaalibiin ajjeese? Intala bareedduu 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 takka jaalate Abdurrahmaan ibn Muljim. Ajaa'iba! Abdurrahmaan ibn Muljim intaltii ni bareeddii mi, gosa biraati kamalee bareeddi. Kana duuba dhaqe, intala tana dhaqate. "Aboo, intala tana na fuusisaa," jee. Isiis ni gaafate. "Siin fuudhaa," jee. "Nan fuutu," jetteen hanqa Ali ibn Abi Xaalib ajjeeftutti. Mucayyoon kawaarija guddoo, kawaarija isiilleen. Abdurrahmaan ibn Muljim illeen guruppii kawaarijaa keessa. Kawaarijni Aliyyiin gartee kaafira eegee jechuu eegalan jechuudha. Aqiidaan isii dubbi jabduu. Kana duuba "Siin fuudhaa," jennaan "Nan fuutu," jetteen hanga Ali ibn Abi Xaalib ajjeeftu. Ulaagaa Aliyyi ajjeefti. Yoo Aliyyi ajjeeftee maari'uu sin gaafadhu. Lala lala, hangan takka. Mee namni haraamiin akkamitti jaalalatti deema? Lubbuu namaa ajjeesuun haraama. Lubbuu namaa ajjeesuun haraama. Kana duuba gaa riwaayaa Xabraanii irratti waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ishtaraxat alayhi thalaasa, waa sadii ulaagaa itti lafa keeyse, sadeen sanirraa Ali bin Abi Xaalib ajjeesuudha jetteen. Subhaanallah. Abdurrahmaan bin Muljim qoqophaaweeti Ali bin Abi Xaalib isaan salaachisu jiru waraanee ajjeese. Ergamaan Rabbii duraan himeef Rasuulaaf salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Ashqaa rajulin, mee dhaggeeffadhaa yaa ikhwaanii. Ashqal awwaliina aaqiru naaqa, akkas jedhe Rasuulli islaami. Ashqal awwaliin, warra duraarraa irra hoongawaan namaa, si galee, ashqal awwaliin qaati aaqiru naaqa, ka gartee gaala warra gartee gaala Nabiyullah Saalih, gaala Nabiyullah Saalih kan waraane jechuudha. Ashqal awwaliin, ummata duraarraa irra hoongawaan, irra kasaaramaan namaa, nama gartee gaala Nabiyullah Saalih waraanee ajjeese. Faaqaruuhaa ka Rabbiin jeen, fadamdama alayhim rabbuhum bizanbihim jechuudha. Isaan jeen. Wa ashqal aakhariina, irra hoongawaa warra boodaarraa, alladhii yax'anuka yaa Aliyyi jeen, ka si waraanuuf taa'uu jeen. Ergamaan Rabbii Rabbiin beeksise, haadhaa minal ghayb, ghayba Rabbiin Rasuula beeksise irraa takka. Irra hoongawaa warra boodaarraa yaa Aliyyi ka si waraanee, ka si waraanuu jeen. Aliyyi akka Ali ibn Abi Xaalib akka harka namaa du'u, Umar ibn Khaxxaab, Umar ibn Khaxxaab namni ajjeese Shi'a, ummata Shi'aa jedhamu kana gartee ummata gartee Abi Lu'lu'il Majuusi. Yeroo sanitti Shi'aalleen zamanuma Ali ibn Abi Xaalib argamtee, zamana Umar ibn Khaxxaab hin jirtu Shi'aan. Khawaarijnilleen zamana Umar ibn Khaxxaab hin jiru. Khawaarijni zamana Usmaanii fi zamana Aliyyi bahe jechuudha. Walaakin immoo fitinaa san namni bane, fitinaan gartee banamte. Umar ibn Khaxxaab Abii Lu'lu'il Majuusii ka ammaan tana Shi'aan qabrii isaa ni xawaaftiin. Umar ibn Khaxxaab arkaan feetu beeyta. Iraan tanaa fi lafa hedduu namni Iraaqii fi Iraanis namni cabsee Islaameyse Umar ibn Khaxxaabi. Umar ibn Khaxxaab. Shi'aan ammallee siyaasaa guddoo oofte addunyaa tanarratti. Shi'aan khaxara. Shi'aan khaxara. Shi'aan yeroo hedduu Ka'abaa tanaas fudhachuudhaaf tattaaffii goote. Hajarul Aswad yeroo hedduu fudhatte. Idan duuba wa ashqal aakhariina, irra hamaa warra boodaarraa, alladhii yax'anuka yaa Aliyyi jeen, ka si waraanuu jeen. Idan Abii Lu'lu'il Majuusiin jaalala haraam Ali ibn Abi Xaalib ajjeese. Idan laala, al-ishqu jenne, jaalalti haraam waa hedduu wali qabatti jenne, shirkii, sihrii, ajjeechaa, zinaa, laala, kijiba, waa hedduu wali qabatti. Sagalee dhageessaa mi? Asumaa bara asuma jira. Mikaa'eliitu as jira. Ganda kanaa obboolee Mikaa'el jedhaniini maqaa malaayikaatiin yaamanii saniif gartee sagalee dheesse, sagalee dhageesse, sagalee charchiiti. Tanaafuu duuba akkasii jaalala haraam, jaalalti haraam halaaka nama gooti. Jaalalti haraam badduu. Jaalalti haraam nama balleessiti. Yaa ikhwaani. Tanaafuu eeggachuun barbaachisaa. Firraa eegi. Jaalala haraamiin gartee hin halaakamin. Wahaakadhaa jechuudha. Tanaaf namni hin agarre duratti baadiyyaa, yoo ati baadiyyaa tana keessa intala qaadhimaa namaa fuudhanii butanii deemaniini mancaan warra san cufa cicciranii. Kan makkana shorroqaa deemu hedduu beeynaa jechuudha. Li'annahu jahlii, wallaalummaan hamtuu. Eega gartee ulaagaa hamtuu tana, si galee, ulaagaa hamtuu tana ka Alii ibn Abi Xaalib ajjeese Abii Luulil Majuusiin, intalti gartee yoo Alii ibn Abi Xaalibiin ajjeefte siin heeruma jettuun. Yaa ikhwaanii, mee laalaa, laalaa, mee dubbii jabduu laalaa, dubbii hamtuu. Imaamu Ahmad ibn Hanbal, jaartiin Imaamu Ahmad ibn Hanbal, Atsee Gulaadiyoos moo kami, ka gartee gaafa gartee Imaamu Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Ibrahim Al-Ghazi jedhaniin, Al-Ghazi, ka hubata dhalate, jaartiin isaa jabduu ajaa'ibaati. Maharii sin gaafadhu jetteen, nama gartee Imaamu Ahmad ajjeese ajjeeftee mormarraa darbitee yoo fidde maharii sin gaafadhu jetteen. Yenna'u dhiirtikka Imaamu Ahmad sahaabaatti aanee namni tokko hin jiru. Sahaabaa ergamaatti aanee dhiirri jeyni akka isaa hin jirullee, abadan, abadal aabidiin hin jiru. Lolli gartee akka Uhud, akka gartee Badrii ka godhame biyya tana keessatti. Si galu jiraame ajaa'ibatti nama waraana 200,000 ka kaafiraa 12,000 dhukkeetti kaasu. Isa malee numa hin jirre yeroo sanitti sahabaa yoo hin tahin hin jiru. Sahabaa qofa gartee waraana 10,000 meeqa ka kaafiraa kumaa fi wayiin gartee waa xiqqoon dhukkee irraa kaasu. Wa kam fi'atun qaliilatun ghalabat fi'atan kathiiraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bi'iznillah. Wa kam fi'atun qaliila, fi'a qaliila jedha, murna xiqqaa tokkootu, si galee, fi'atan kathiiraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ghalabat fi'atan kathiiraa, fi'aa xiqqoon takka ta Rabbitti amantu, ta sirritti wal jala deemtu, ta wal hin kilaafne. Namni Rabbii fi Rasuula khilaafaa ni milkaawaa, biraa gali tana. Xiqqo takka Rabbii fi Rasuula khilaafnaan ati kutte. Zamana Rasuulaatu warri ergamaa Rabbii khilaafe ni caphan. Si galee? Gaafa lola Uhudiimi agartee gaara kana gubbaan bu'inaa, yoo nuti injifatamnees akkanaa jettanii gadi hin bu'inaa jeen. Hin bu'inaa jeen. Gadi hin bu'inaa. Gizee gartee sahaabaan injifattee dhukkee irraa kaafte shir jedhanii wayta isaan gad bu'an, Khaalid ibn Waliid Sayfullah gaafas mushrika ture duubaan shir je'ee nama 70 maal fixe. Idan hay nuti takkaan injifatamne, akkamiin wanni kun taate jennaani, qul huwa min indi anfusikum jeen Rabbiin, isuma biraayi, isintu Rasuula khilaafe. Illaa ergamaa Rabbii khilaafuun, illaa namni gartee yoo shari'aa tana khilaafe hin milkaa'u, achirraa fudhadhu. Anbiyaa Rabbii yoo khilaafte, kitaaba Rabbii yoo khilaafte hin milkooytu. Imaamu Ahmad jechuun dhiira ajaa'ibaati. Dhiira seenaa keessatti hin dagatamne. Ka seenaa isaa awwaalan garuu. Nama seenaa isaa awwaalan. Si galee? Rajul ajiib. Akkasii, baarakallahu fikum wa jazaakumullah khair jazaa. Insha Allah walitti deebinaa yoo Rabbi jee. Gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.